Kobbay. Beenarra. Bay. Dim. Kun nangeessu maalutti naaf dabalime. Hin qabu. Qarshii kana qofa qabdaa? Eeyyeen hin nageessu. Tole erga jettee haa ta'u. Maaliin godha? Silas maal gochuu barbaadde? Lakki hooma. Deeman manarra. Tole. Garuu qarshii har'a dabarraan galbina jalaa dhumataa. Hin qabu. Gurr. Hin deemtas? Nan deema garuu. Mucaa kana. Maali yaa'u kana carraan akkanaa? Atis garaanatti jabaatte? Gurbaan nana fayyaan qabdu maaliif najja'e? Dhiifama balfanaaf kenname yeroo tokko. Tole. Gurbaa kana miirri isaa sirrii hin jiru maal ta'eetu? Anoon beeku. Walitti buutamoo jechuun koo wal dhabdanii? Isuma gaafadhu. Tole mucaa keessan natti fakkaateem sanaafan sin gaafadhe dhiifama. Maalii kiyyatu haadha mucaa kanaa fakkaata? Isa tilmaamuun hin ulfaata. Kanaafuu? Antarii yoo walitti buutan jedheen sin gaafadheem amma qarshii konaaf laadhaan deema. Kanuma boodafuu nama waa gaafachuu qabdu adda baasii beeki. Tole. Hodama. Galatoomaa. Hin deemtu? Tole. Kun immoo fayyaan qabu maal afaan natti banaan? Obboleessa maal taate? Lakki yaaduma ooman taane. Miirri kee sirrii miti jeeqamtee jirta. Nama wajjin wal dhabde moo? Lakki yaaduma. Gadda jabaasee sirraa mul'atu na dhoksuun maaliif barbaachise? Lakki yaaduma ooman taane. Miira kana keessaa hammam turuu barbaadda? Isan garoorsine. Rakkoo amma si mudateef furmaan otoo argame miirri kee hin jijjiiramu? Anoon beeku. Maaf wallaalta? Akkuma mudannoo gaariin gammachuuf nu affeeru mudannoo hamaan immoo gaddaaf nu saaxila miti? Inni sirriidha amma maalaa godhuuf kanatti himtaati? Miira kana keessaa si baasuuf. Isan dandeessu dhiisi. Madda rakkoo keetii natti himnaan furmaata isaa eeruu si kennuun koon oolu. Elaa waan na yaaddeef guddaa galatoome. Ana garuu ammatti gargaarsi kennan barbaachisu. Maal takka na gaddisiisu beektaa? Rakkoo xiqqoo tokkoof yeroo dheeraaf gadda keessa turuu kee. Waa'een kumaaf amma kan si dhibbisa garuu. Miidhama obboleessaa argee callisuun natti hin tolu. Ilma namaa rakkate arguun natti hin tolu. Kanaafuu maal godhinaan jettaati? Maaf nan dhiistu? Yeroo kanatti dhibbina meeqan keessummeessaan? Dhiphinni ati keessummeessitu tokkollee akka hin jiraanne. Isan danda'u. Maal dhiphachuuf gara addunyaa kanaa dhufteeti? Eeyyeen. Hamma har'aatti takkaa gammaddeen beektu jireenya kee keessatti. Bara daa'ummaa kootii yeroo maatii koo bira ture san malee sanarraan kana erga warra kana bira jiraachuu jalqabe tasuma gammachuu waan jedhamu argeen beeku. Isaan maalii keeti? Isheen haadha manaa eessuma kootiiti. Isaan bira jiraattaa? Eeyyeen. Amma ishee hojii wal dhabdee akkas jeeqamteere? Maal sin jette isheen? Waan uumamee natti himuuf eeyyamamaan turre isheen. Haa ta'u. Sababa wal dhabbii keessanii natti hin himin garuu gargaarsan siif gochuu danda'u natti himi. Hoomtuun jiru. Maalidha inni harkatti baattu? Dookimentiidha. Beeksisatu bahee isaan galmaa'uun deemaa jira. Sittiin barfatuu reemaaf teessa kaateen deemtu? Dee'uu barbaaden ture. Amma garuu sababoota tokko tokkoon akkana fuudhee dirqamanatti ta'ee jira. Sababoonni sun maal fa'i? Inni ammaaf haa turu. Garuu gadda kana keessan turiin hamma dandeesseen qalbii kee boqochiisi. Nan yaala. Yaaluun hin badu. Gaaffii tokko si gaafadhu. Eeyyeen. Rakkina argitee beektaa? Isa hojiin koon himu? Hojii kana waggaa meeqaaf hojjette? Waggoota qubaan lakkaa'amaniif. Haa ta'u. Namoota irra oolmaan kee faallasaati si deebi'ee beekaa? Eeyyeen yeroo ho'iitti. Taatee san akkamiin ibsita garuu? Baay'ee nama dhukkubsa. Dhibee yaala qabaa? Akkuma dhibeewwan muraasni yaala qaban muraasni isaanii immoo yaala hin qaban. Warra yaala hin qabne sana miirri dhukkubbii isaaniillee hedduu ulfaataadha. Fakkeenya warri yaala hin qabne sun kan fa'aadha? Isaat amma dhukkubsachaa jirtu kana. Erga jetti waan amma na mudate sitti mana dhagaye. Itti fufi. Namitti nama balfa si laatte sun haadha warra eessuma kootiiti. Akka harmee kootiin isaan laala. Guyyaa tokko isaan mufachiisin beeku. Qalbiis natti cabteen beektu. Turtii waggaa 16 waliin qabna. Mucaa waggaa 9 ta'e isaan biratti gale. Isaan bira taa'een barumsa kollee hordofaa ture. Hamma har'aa kanatti akka dhala isaaniitti osoo hin taane akka garbichaatti isaan tajaajilaa ture. Dhiisa obboleessa baay'een dhiphatiin dhiphinni sirraan bareedu. Afachuu garuu ilmi namaa guyyaa darbuuf maaf hammeenya hojjetaa?